Akkam bultan kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiin Itoophiyaarraa oduu ganama kanaaf qindeessinisinitti immoo oduu waliin anabaabumaa mootii turtiin keessan waliin haa ta'u. Ministeerri muummee Abiy Ahmed qondaaltota mootummaa federaalaa fi naannolee wajjin haala yeroo biyyattii irratti mari'ataniiru. Marii kanaanis dhimma tasgabbii biyyaa balaawwan uumamaa fi namtolchee biyyattii mudatan ajandaawwan gurguddoo ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed karaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin beeksisanii jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed boordii baankii daldala Itoophiyaa pirezidaantii fi hojjettoonni baankichaa maaddii biyyaa fi birrii biiliyoona 1.1 buusuu isaanii galateeffataniiru. Wancii gorgoraa fi koyishaa misoomsuu fi dhaabbanni tokko qofaasaa maallaqa hammanaa walitti qabuu danda'uusaa kan dinqisiifatamudhas jedhaniiru ministeerri muummee. Dhaabbileen faayinaansii waliigalaa birrii biiliyoona 1.5 buusuu isaaniis himanii jiru. Itoophiyaa yaallu faayinaanshaal seektoroch bedimiru. ለገበታ ለሀገር ፕሮጀክት 1.5 ቢሊዮን ብር ያዋጡ ሲሆን ዳብሊን ፋይናንስ ኢትዮጵያ ከሰጅራን ሀንጋማት ብሪ ቢሊዮን አተኮፊ ሚሊዮን አዲበሸን ቡሲ ቡሰኒሩ ፕሮጀክቲ ገበታ ቢያቲፍ ከነከሳ ዳበኒ ጉድናፊ ኢንቨስትመንት ኢትዮጵያ ደግራጅሩ ባንክ እንደደለ ኢትዮጵያ ብሪ ቢሊዮን አተኮቱቃቶኮ ቡሲ ታሴጅራ ባንክቺ ከኑመታቲ ባንክ እንደደለ ኢትዮጵያ magala finfinne ke 36 gamo gudda ijara jira kanaf boarding bankicha hoggantoni fi hojjettoni banki daldala Ethiopia maraf galata gudda de sun barbada projectoni misoma dafani egalamani yero yadame ke setakka tumuramani fi omanni biyetti bekum safi qabenya satin tumso akka qabusi ministeri momme hobachi sani jiru ka financial sector betechamari yemengizaratenyoch bemulu yando demozachawun yelekeku ዳብሌ ፋይናንስ ዳለትስ ሆጀቶን ሞቱማ ሁንድ ሚንዳ ሳኒ ጀቶኮ ከናጅሩ ዲያስፖራ ፊ ሐዋስኒ ደልደላ ሃንጋ ደንዴቲ ሳኒ ከናጅሩ ሆጂንኩን ጭሜቲ ፉፉቀባ ኢትዮጵያ ከንጅጅሩ ከዳዳምቲ ቤኩም ሳውፊ ፈየደሙዳኒ ፈከኛፍ ኮንትራክተሮኒ ዳንዲ ሱማሌቲ ጃራጅራን ሐልከኒ ፊጉያ ሆጀተኒ ወጋቶኮ ኦሊን ይሮቲ ጥሙረን ጥቄሱዳን ከከውም ሳኖ ጀታጅሩ ኢዶ ሁንደቲ ከከውም ሲኩን ሆጂ ከመረትዩ ቲፉፉቀባ ይሮዲዮቲ ቢየቲ ገረጉዲናቲ ጌሱ ደንዴኛ ጥሙር ፕሮጀክቲ ገበታ ቢያፍ ከነረቲ ሰገንታን ርባታ ካንጅሩ ዮተው ጀቶኮ ቦደ ሰገንታን ኩን ጥሙረሜ ፕሮጀክቶኒ ገበታ ቢያፍ ናኖሌ ብሮቲ ካን ኤገለሙ ተኡሲ ሚኒስትር ሙሜ አቢይ አህመድ ሁበቺ ሰኒጅሩ አገር ፕሮጀክት በኢትዮጵያ ውስጥ ሶስት ቦታዎች ላይ ሰፋፊ ስራ ስለምንጀምር በራሱ ስራው ሲጀምር ብዙ ሰዎች የስራ እድል ያገኛሉ ፕሮጀክቲን ገበታ ቢያቲፍ ኢዶ ሰድቲ ኤገለሙ ጨራሁጂኒውማ ናኖስ ንጅጅራ ቱሪስቲስ ኒሃወታ የሮእቲ አኑተሞ ናኑሌ ብሮቲስ ፕሮጀክቲን ኩን እትፉፋ ፕሮጀክቶ ተከናከኑ ጀነፊሞ ነገኝ ቦራው ደንዳ ሞቱማን አከራኮ ከሰገሉፍ ዋንታ ሲሰኒፍ ሐዋስንንዱምቱ ጭሜ ሆጀቹ ቀባ ጥሙራ ፕሮጀክቲ ገበታ ቢያ ከነረቲ ሰገንታ ንርባታ ንጅራ ዲያስፖራ ኒህርማቱ ኦጀቶን ሞቱማስ ጨራዳን ኒህርማቱ ኮንተ ጉርጉራ ፊ ወንጪትስ ኤግዚቢሽን ኢፊ ሰገንታን ገረገራ ንዲያታ ጂያቶኮ አስቲ ሃንገስቲ ሁንዱምቱ ህርማቹ ቀባ ሚኒስትሪ ሙሜ አቢ አህመድ ናኖ ሶማሊቲ ፕሮጀክቶ ተዳንዲ ባሲ ብሪ ቢሎነ ጃሃን ኢጃራማን ኤገልቺ ሰኒሩ ዳንዲ ዋንኩን ኪሎ ሜትር ዲበሰዲ ኦልካን ኤራቱ ዮቶ ሚሶማናንቻ ጉድሱ ከሰቲሲ ገሄ ጉዳ ቀባታ ጀደኒሩ ሚኒስትሪ ሙሜ አብዱናስ ጀማል ደብረተሳ ከታንቱ ቅንዴሴ ናኖ ሶማሌቲ ዳንዴዋን አስፓልቲ ባሲ ብሪ ቢሊዮን ጃሃን ኢጃርሲሱፍ ሚኒስትሪ ሙሜ ዶክተር አብይ አህመዲን ደጋምቡራ ካሚኬ ሳቶክ ዳንዴ ጅጅጋ ገላላሽ ገዳ ሐምዶጌሱድ ዳንዴን ኩን ኪሎ ሜትር ዲበቶኮፍ ኩዳን ካንዴራቱድ ሚኒስትሪ ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ዳንዴን ኩን ሐዋሰናናው ከናፍ ዲሞት ሐዋስ ዲነግዴን ፈየደማ ታሲሱ ብረት ማጋሉ ተናንቻ ወጎተ ሙራሰ ዱራ ቡፈታ ወራና ቱራን ገራሚ ሶማት ያከገለን ታሲሰ ጀደን ከጥቂት አመታት በፊት በገላልሻ በተለይም ወጎተ ሙራሰዱራ ገላልሻ ከሰቱ ጋንዳ ማልቀቃጀረሙ ከሰቲ ጉያተኮት ነሞን ሰደተማኦል በከተኮት ድዋኒሩ ቡፈተ ወራና ናናው ወልወራንሳ ከንቱርቴ ድምም ሶማ ከሰቲ ከንንካፈምነ ከና ናኖ ሶማሌቲ ፕሮጀክቶ ተብሪ ቢሊዮናት ለካአመኒን ሆጀተማን ኤገልቺ ሱፊ ኤቢሲ ሱዳፍ አሲስን ጅዱት አርገሙ ኮቲፍ ገመቹ ጉዳቱነት ደጋህማ ለማስመረቅ ከናንተ መካከል መገኘት በመቻላችን እጅግ ከፍተኛ ክብርና ደስታ ይሰማናል።
naannoo Sumaaleetti ijaarsa daandii irraa kan hafe jijjiiramni amansiisaan akka dhufuuf mootummaan damee barnootaa fi kanneen biroo irrattis hojjetaa jiraachuu ibsaniiru Dr. Abiyyi. Hojii daandiitiin dabalata walitti bu'iinsa tibba darbe tureen namoota buqqaan gara qe'eetti deebisneerra. Pirojektiin bishaan dhugaatii magaalota hunda keessatti eegalameera. Asittis hojjetamaa jira. Naannawa hundatti buufata fayyaa fi manneen barnootaas hojjetamaa jira. Ijaarsa daandii kanarratti kan bobba'e kaampaaniin biyya keessaa bi'aayikaa jedhamu ijaarsa daandii kana yeroo qabameef keessatti xumuruun itti gaafatamummaa itti kenname akka bahus hubachiisaniiru Dr. Abiyyi. ቢአይካም ይባለው ሀገር በቀል ፕሮጀክት ኦዱ ገመችሳን ተኮ አማ በከከነት ከነን ነገይ ፕሮጀክቲን ቢአይካ ጀደምኩን ካናንዱራ ሄዳ ማጋኪፊ ፕሮጀክቲ ቢሻን ዱጋቲ የሮዴራዳፍ ሐርከፈታቱሬ ጅዱን ኮንትራክት ፍደቹዳን ከንጥሙረዳም ካምቢየ በከቡ ቆፎሶንታኒ ካምፓኒ አማንሲሳ ጀልቀቤ ጥሙሩዶንዳው ተውሳቲን ገመቹንኮ ጉዳዳን ካምፓኒን ኩን ኢጃርሰ ዳንዲን ጭናቲ ፕሮጀክቲ ቢሻን ዱጋቲ ፊ ሂዳ አከሱመስ ዳንዲ ባብራቲን ወልቀበተን ሆጂ በበልዳ ሆጀቹዳን ምልከሳ ዋንጅሩፍ ከነስ ወጋቶ ኮድራ ዱርሴት ሙሬ ጫራከናን ዱፍኔ አከይብፍኑ ዋዳን ሴናም ዋዳ እትሴናሜን አለቲ ቶርበንቶ ኮል ዮዴራቲያሞ እሽኑማ ካምፓኒ ቢአይካቱ ኤብሳም ናኖ ሱማሌቲ ቡራሌ ሚሶማ ዳንዲ በበልድ ሱፎጂ ኖጀተማጅሩ ካንገለቴ ፈተናሞ ፕሬዝዳንት ኢታና ሞቱማ ናኖ ሱማሌ ኦቦ ሙስጠፌ መሐመድ በፌደራል ደረጃ ምደረገልን ይገዛ ከፍተኛ ነው ዲገርሲ ተደርካ ፌደራላት ንፍታስ ፈሙ ጉዳዳ ወጅሮተ ወሊን ሆጀታቱ ሪኬሰቱ አባታ አይታ ዳንዲ ወኒ ፌደራላ ወጎተ ለማን ደርበኒት ናኖ ሶማሌት ወጂን ዳንዲ ሳን ሆጀታን ዱጉማት ጠሎተ ካን ጅጅሩ ወጂ ጉርጉዳ ዋን ሆጀታኒፍ ጫራ ካናን ገለቱን ፈቹን በርባዳ በጣም ትላልቅ ስራዎች ስለሆኑ በዚህ አጋጣሚ ጀን ሀብታሙን ለማመስገን ፈልጋለሁ ዳንዲን ጅጅጋ ገለላ 5 ኪሎ ሜትር ሸንተሚ ጀሃሞት ሙራሞን ሚኒስቴር ሪሙም ዶክተር አብይ አህመዲን ኤቢፋሜራ ገመብሮን አሞ ሚኒስቴር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ዳውአና ናኖ ሶማሌት ታሲ ሰንከሳ ፕሮጀክቶኒ ዳንዲ ጎዴ ቀላፎ ሰዲከ ሰቲ ካን አርገሙድ ቦርዲን ፍለኖ ቢያለሳ የሮጋል ሚን ፍለቶታ ፍለኖ መርሳ ጃፋት ገገፈሙ ኢፎም ሴራ ወልተጂ ኮፒ ፍለኒ ቻፍታስ ፈማጅሩዳል ቹኒ ሚሴንሶታ ሐዋሳ ሲቪኪፊ ዳብሊ ሰብቁንምቲው መታፍ ቆጳይረቲ ወልቲ ቀብዱም ቦርድልቻ ብርቱካን ሚድክሳ ከሂመኒቲ ገልሚን ፍለቶታ ባቲ ሙዴፋ መጂኪሳ ገገፈማ ባቲያ መጂጀል ቀቤ ሀንገ ወለከ ሰባቲ ጉራን አላቲ ገልሜን ካድመምቶታፊ ዱላና ፍለዳቱ ገገፈማሲ ጀዳሜራ የሮፍላኖ ኦፊ ገኖ እትሳ ኮቪድ ኩደሰገሊ ወልቀበቲ ታይስፈሙ ቀብረቲ ሀዋሳ ሲቪኪ ፊዳ ብለሳ ቁምነንቲ ወጅን ማሪንታ ሞከ ገልቴቲ ፉዳታማሲ ጀዳሜጅራ ወልተጂን ኩና ዴምሳ ፍላኖ መርሳ ጃፋ ኬሰቲ ገና ሀዋሳ ሲቪኪ ፊ ሚዳሌ ማልተው ከቀቡሲ እረቲ ማራታሜራ ፕሬዝዳንትን አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ይደጉድች ኢትዮጵያ ኢላልችሱን ዱቢን ዱበታን ካኒሳን ራሂን ኢገምኔ ዳጀደን ፕሬዝዳንቲ ወልዳ ደርገጎታ ኦሮሚያ ደርገጎ አዱኛ አሰፋ ወልዲቺ ምርገ ደርገጎታ ናንቻ ጫልማት ኤክስሶፊ ሃሮምሰ ገጊሳ ጅራቹ ሲደርገጎ አዱኛን ኢፕሰኔሮ አበባዮ ከፈኒቱ ያደሳ ቅንዴሴ I want to just congratulate all of you ዱቢን ፕሬዝዳንትን አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ይደጉድቻ ሃሮምሳ ኢላልችሱን ዱበታን ሆገንሰ ቢየጉድቲ ሰምብልቹራ ካኒኔ ገምኒተው እትጋፈተማን ወልዳ ድረጋጎታ ኦሮሚያ ድረጋጎ አዱኛ አሰፋ ሂሜር ሐሳኒ ፕሬዝዳንት አሜሪካን ዶናልድ ትራምፕ ሐሴ ተቆቆሊ ገራተ ከሆገንሰ ኦላና ተቆረጥቲ ባኤ ይመዳሉ ወኪን ሞ አካታቲ ኢላልች ሐዋሳ አሜሪካ ኬስ ጅሩ ይላሉ አዋሳ ፈከኛ ጋሪ ቀቦ አዋሳ ጉዳ ዋንድራ በረተሙዳ አተውቲ ገገሳ ኡላና ካናራ ኩኒን ኤገመጅኒ አብዲን ቀብኑ ድርገጓ ዱኛን ድርገጎን ወጋለ መዱረ ወረገመ ጉዳ ከፈሉን ጅጅረማ ቢየትት ፍደን ፕሮጀክቲ ምርገዲና ግሬሳኔ ኤክስሶፊ ፍሪሳስ ኢጃናርጋጅረን ሂዳ ጉድቻ ሃሩምሳ ኤገቹ ከሰትስ ገሄውላና ከንቀመንተው ኢፍሴ ቃምን ከመዩ ኢጃርሰ ኢድቻ ዱበት ዴብሱ አካ ሂንጅረስ ሂሜራ ሂዳ ጉድቻ ካን ፉንድራ ዳበቱ ቶኮ ዩንጅራቱ ይቹ አከጀል ቀምነት እንጥሙራ ጥሙሩ ከኛሙ ቀበተማን ጃና ገሬጅ ረዋንታኔፍ ዋነርጌ አብዲ ቀባ አብዲ ሳ ፉንድራሳ ከነሙ ምልከሱ ፈልከኔ ጉያ ከመጅታ ጅሩም በቀማ ካና ፍደ ጉዲ ቸካና ቃምኒ ከሚዩ አብሱ እንደንደው ደርገጎን ከኝ ሁንዱ ሁምናንስቴ ማለቃ ኬትር ማታ ጅሩይቱ ካና ፈንቃም ገራገራ ዋን አሴፍ ፍደ ጉዲ ቸኩን አባተጀቹን ስሪሚቲ ዋን ስሪንታኔፍ
qaamni gamuu dubatti dhaabsuu hin danda'u. Dargaggoo addunyaan waldaan dargaggoota Oromiyaa mirga dargaggoota naannichaa caalmatti kabachiisuuf riformii taasisaa jiraachuus ibseera. Bara kan riformiin qaama garaa garaa keessattis gaggeeffamee jira. Nu birattis sirriitti ijaaramuu qaba waan ta'eef dargaggoonni keenyi baadiyyaa, magaalaa, aanaa hunda keessatti bifa haaraadhaan gurmuun waldaan dargaggoota kanaa ijaaramuuf sadarkaa naannoo, sadarkaa godinaa fi aanaa irratti marii dargaggoota kanaa badhaadhaan gaggeessaa turree jira. Sanarraa ka'amee dargaggoonni keenyi tokkoffaa sadarkaa hundatti ijaaramuu qaba jechuudha. Ijaaramuuf immoo gurmaa'insi jiru, gurmaa'insa waldaa dargaggootaati. Gurmaa'insa waldaa dargaggootaa keessatti ijaaramuu qaba. Yoo ijaarame faayidaafi mirga argachuu qabu kabachiifata. Sana kabachiifate tokkummaan isaa yoo cime holola amma hidha haaromsa kanarratti godhame mataa isaatti ofirraa tiksuu danda'a jechuudha. Ofirraa qolachuu danda'a waan ta'eef dargaggeessi keenya hundisaayyuu ijaaramuu qaba. Ijaarama karaa guutuudhaan yoo ijaarame rakkoo hunda hiikkachuu danda'a waan ta'eef karaa kanaan itti deemaa jirra jechuudha. Riformii waldichi dargaggoota Oromiyaa gurmuu garaa garaa jala jiran gara gaaddisa tokkootti walitti fiduuf taasisaa jiru kana keessatti dargaggoonni Oromiyaa karaa guutu ta'een akka hirmaataniifis dargaggoo addunyaan waamicha dhiyeesseera. Hidha haaromsaa Itoophiyaa ilaalchisuun dhiyeenya kana pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp yaa'anii dubbatan madaalli kan hin eegne ta'uu jiraattonni naannoo Oromiyaa tokko tokko himaniiru. Ijaarsa hidha haaromsaa Itoophiyaa karaa itti fufinsa qabuunis akka deeggaran himanii jiru. Yaada isaanii akka ta'anitti qindeessine. Gibsii fi Itoophiyaa wal taatee walii galtee bishaan kana itti xaqqamachuu qabdi. Nulleen gaa osoo inni jiru rakkachaa jirra kana bira. Yoo inni nuufis as keessatti nuufis bu'aa buusuu qaba. Yoggaa dheeraadha gaa yoggaa ta'ees hin beekamnu dura gaa zamana dheeraadha waan tureef jecha nutilleen itti xaqqamachuu qabna. Isaanilleen xaqqamachuu qaba. Isaanirraa guutuu muranna hin jenne waliin jenne kophaa keenya hin jenne. Ani bataan kaazan kubbat nigiguru intin. Ani wanni baay'ee itti gadde dubbii isa irraa hin eegamne wayitan naga'uudha. Addunyaanis ta'e kan nuyi beeknu nama biyya guddate bulchu jennee yaadnu turre. Garuu waan inni dubbate nama biyya guddate bulchu irraa kan eegamuun turre. Haasawaa gad bu'aa haasa'e. Daa'imni illee dubbii akkanaa hin dubbatu. Akka lammii tokkootti baay'ee natti dhaga'ame. Yeechis dureechis laga kanaa baasii baasnee humna keenyas daa'ima keenyas ergine. Boruu ilmoon teenya waan gaarii nutti nu dhufti ilmoon keenya kana dhaqqabdii nuuf dabartii inni eeggachaa irra. Hoommoo diinni awaajii kana irratti baasu baay'ee nutti dhaga'ame baay'ee nu rifachiise. Waliin taanee hojii jiraachuu qabna wal mari'achuu qabna marii hiika malee lolli waan fiduu hin qabu waa balleessa lubbuu namaa galaafata qabeenya namaa barbadeessa kanaafuu marii gaggeessa mariidhaan raawwachuu qaban mariin furuu qaban. Waaqimii keenyanis ilmoon teenyas itti hirmaanne. Bakkaan geenye gammachuu keenyaa ilmoo teenyaa dabarsuu qabna. Quccita yibalxi illihinnaa quccita. Daran irra caalatti xiikii keessa nu galche. Kan qabnu irraa akkuma kana duraa taasisaa turre daran cimsuun deeggarra. Akkuma eegallee ni xumurra. Rakkoo gabaa fayyadamummaa qonnaan bultootaa keessumaa kan oomishtoota aannanii furuuf hanga seera gabaa damichaa fooyyessuutti akka hojjetan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa himaniiru. Pirezidaantii Shimallis kanaan kan dubbatan wayita daawwannaa fi gara godinaalee Oromiyaa garaa garaatti imalanidha. Teedros Tolaa dabalataa akka ta'an nutti qindeesse. Kun sagalee Aaddee Dinqee Magarsaa jiraattuu aanaa Dagam magaalaa Hambisooti. Godinni Shawaa Kaabaa oomishni ittiin beekamu keessaa inni tokko oomisha aannaniiti. Godinichatti aanaa Dagam kan jiraatan Aaddee Dinqee Magarsaa abbaa warraa isaanii waliin ta'uun sadarkaa investimentii jedhamuu danda'uun saawwan aannanii kunuunsu. Kanaanis muuxannoo horataniiru. Aannan horii dandeenyee ta'uuf kunuunsina. Akkamiin kunuunsita? Marga kenninee furushkaa binnee nyaachisnee okaa binnee nyaachisnee jiraachisne. Isaanii oliif gadi jechuun kunuunsanis garuu gabaa gahaan oomisha aannanii itti gurguratan hin jiru jedhu. Haalli horii horsiisaan shaggaadha. Gabaatu dhabamee xinnoon jalaa rakkasee horii irraa gurguraa itti jirraale irra kasee aanna. Leetiriin birrii 14 amma nu dabalan duraan birrii 9 nurraa bitaa baanganna nurratti deebisanii aannan nurratti hafee asitti bootaatti raas nu dhabne makaraa keenya argaa baane amma birrii 14 nu godha.
Ma dedinkei magarsa faati omishtoni annani anale godini cha hedduti gatin annan litra tokko kan gati bishan samtama litra tokko ti gadi taun fayaramumma omishtota kan neni rakoke sagalchu isantu himata sababnis gabaratti galten nyata loni gatin olkau isatu ipsama marre fayaramumma fi mutanno konnambultota kan neni milachudaf jilli presidenti motumma nanno oromia obboshimalli sabdisatin durfameti bana masi fi hala omisha annani godina shawa kaba ana dagam dawatera dawates hawasa wajinin mariyateram umma famo finfinet gidugala gabashin koppesna koppesa fidato gura president shimallisis rakko gaba omisha annani ste kambro hi kudaf bura misomarati tiyefatame hojjetama jaran logistikin amusa gidugali gaba amusa annan wanitin tursan abunsun annan dot kusan itot sasaban amusaati omisha kamiyu kan miida jurjecha dakamiyate logistikin jirate jennan omishtin tur omishtin ture jennan gabanin argama ichad jaalatee tunteen dirqamasa gabaan waan qonnaan bulaan barbaadu sana kennaafi jechaa logistikii hiikurratti mootummaan naannoo oromiyaa xiyyeeffatee hojjechaa kan jiru kun logistikii yoo hiikamuttis rakkoon gabaan ni hiikamaan yaada pireezidantichaati aannan akka waldaadhaan ijaaruu faabrikaa tokko lama ijaaruudhaanis hiikuu hin danda'amu jechaadha maalif humni aannan kaaba shawaa jiru baay'ee guddaadha kanaaf faabrikaa tokkoonis hiikuu hin danda'amu logistikii yoo mijeessine garuu faabrikaan kumni tokko dhimma itti ba'uu danda'a jechaadha faabrikaan kumni tokko achirraa bitee gurguruun danda'ama finfinneetti fidanii dhiyeessanii gurguruun danda'ama jechuudha kanaaf akka mootummaa naannoo oromiyaatti oomisha qonnaa irratti kallattiin xiyyeeffannoo keenya rakkoo gabaa hiikuudhaaf kallattii xiyyeeffannoo keenya rakkoo loojistikii hiikuudha rakkoolee walxaxaa oomisha aannanii gabaa irratti jiran waaraan furuuf godina shawaa kaabattis ta'ee godinaalee shawaa bahaa godina addaa naannawa finfinnee godina arsii fi godinaalee qabeenya aannanii qabanitti haala mijataa uumuu hanga seera fooyyessuutti hojjannaas jiran pireezidantii shimallisi nuyi loojistikiin ijaarraa logistikii mijeessina qonnaan bulaatti humna hin warra qonnaan bulaan uumama isaatiif akkuma tiraaktarii bitu kana gatuma tiraaktarii kana maashiniin tokko tokko kan aannanii jechaadha bitee akka hin achumatti paagoodha istaandardii isaa eegee gabaadhaaf dhiyeessu gochuun hin danda'ama isarratti xiyyeeffannee bara darbees qorannoon qoratamee qophiin xumurameera hanqina bajataatiin an dhaabbatee ture bara kana haala gaariidhaan kan itti deemnu ta'a jechaadha loojistikii sana diriirsinee jennaan qonnaan bulaan nogosheet gochuu danda'a jechaadha humna nogosheet gochuu isaa ol kaasudha kan mootummaa irraa eegamu jechaadha kanaaf isa kanarratti xiyyeeffannee hojjechaa kan jirru. Rakkoo lagni aweetu guutuun hawaasa magaalaa Jimmaa irraan gahaa ture hanbisuun bakka bashannanaa taasisuu fi hojjechaa akka jiru bulchiinsi magaalaa Jimmaa beeksiseera. Lagni aweetu misoomaaf ooluu osoo danda'u miidhaawwan garaagaraa jiraattota irraan qaqqabsiisaa akka tures himameera. Mangistuu akkuma dabalata qaba. Magaalota misoomsuun galii isaanii guddisuu fi karoora mootummaan qabate milkeessuu fi hojiiwwan garaagaraa hojjetamaa jiru. Bulchiinsi magaalaa Jimmaas laga magaalittii keessa qaxxaamuru misoomsuun galii magaalittii guddisuuf hojii eegaleera. Akka biyya keenyaatti lageen misoomsuudhaan lageen irratti piroojektiiwwan garaagaraa hojjechuudhaan bakka bashannanaa fi bakka hawwata turizimii taasisuu irratti muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed laga Shaggar magaalaa Finfinnee irratti kan eegalsiisan fakkeenya fudhachuudhaan egaa laga Aweetu irratti magaalaa Jimmaatti piroojektiin guddaan hojjetamuudhaaf karoorfameetu jira. Kunis egaa turistoota magaalaa Jimmaa bakkoota seena qabeeyyii magaalaan Jimmaa qabdu daawwachuu dhufan bakka kanatti akka bashannananii fi muuxannoo fi muddannoo magaalaa Jimmaa keessa jiru akka horataniif kan gargaaru akka ta'es ibsameetu jira. Qindeessaan garee bu'uuraalee misoomaa mana qopheessaa magaalaa Jimmaa obbo Toofiq Abbaafraa piroojektii misooma laga Aweetu agarsiistuu Jimmaa gochuu fi gara hojiitti seenamee jira jedhu. Namoonni naannoo adda addaa irraa gara Jimmaa dhufan kan jarri Jimmaan ittiin yaadatan kan jarri Jimmaan ittiin beekan akka inni ta'uudhaaf aayikanii Jimmaa qabatee kan hojjetamuudhaaf kan nuti hojjetaa jiru. Achi keessaa bunni ni jira aayikanii bunaa qabatee barriiwwan masaraatiin wal qabatee diizaayiniin gaafa hojjetamu. Wantoota masaraa fakkaachuu danda'an as keessatti kan hammatamee qabatamee jirudha jechuudha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Jimmaa obbo Tijjaanii Naasir lagni Aweetu misoomuun tajaajila garaagaraaf ooluu osoo danda'u miidhaawwan garaagaraa qaqqabsiisaa turuu isaa himu. Bishaan Aweetu nu keessa yaa'a. Bishaan kanatti hin fayyadamne yeroo baay'eedhaaf uummata buqqisa. Uummanni naannoo kan hubannoo dhabuudhaafis akka magaalaatti nu hooggansu kun rakkoon qabaachuun keenya uummata keenya hubannoon keenya bafar zoonii bishaan kiiloomeetira 20 bishaanitti siqatee bishaanitti mana ijaarrachaa jira. Kanaaf bishaan kun gidee guute jedhu karaa bahu gidee dhabee jedhu silaa kana itti bashannanamu silaa kana iddoo itti waan adda addaa irratti hojjetamee jijjiirumsitti dhufuu danda'u biqiltuu adda addaa dargaggoo irratti ijaaruu dandeenyu bootaa bashannanaa guddaa taasisuu dandeenyu kun naannoo kanatti bishaan kun numti deebisnee al seerummaadhaan karaa irratti cufne kanaaf bishaan uummata keessa yaa'uudhaan
yeroo baay'ee dhaaf uummata buqqisaa ture jechaa. Manni qopheessaa bulchiinsa magaalaa Jimmaas baajata piroojektichaaf qabame mirkaneessuu isaas himaniiru. Marsaawwan sadan ijaarsa piroojektichaatiif qabamanis karaa mirkaa'ina qabuun akka xumuramuu fi hawaasnii fi abbootiin qabeenyaa deeggarsa barbaachisu taasisuu fi fedhii agarsiisuu isaaniis obbo Tijaaniin dubbataniiru. Bishaan kana bal'ifnee naannoo miiliyoonii 18 gaabiyoonii adda addaa viitivaariidhaan wal qabatee bootaa bashannanaa adda addaa teeknoolojii kan qabanis kan biraatinis jecha hojjechuudhaaf kan karoorfannee fi karoorfannaa bichatti hundaa mana marii guddichaatiin mirkaneessinee uummata keenyatti seennee uummanni keenyas halkanii guyyaa asiin bukkee dhaabbanna hirmaannaa jennaa yeroo kana koree hunda ijaarree finneerra kan godina kanarra jiru bootiin qabeenyaas inni biyya alaa jirus biyya keessa jirus finfinnee jirus yeroo gabaabaa keessatti marii waliin gaggeessine miiliyoonii 50 alana hirmaannaa goone itti dabalee yoo waaqni jedha rabbiin nu gargaara waan ta'eef. Piroojektii guddaa kan hojjennee kan karoorfanne ta'uusaati. Piroojektiin birrii miiliyoona 500 fi miiliyoona 700 waliin qabame kunis ijaarsi isaa marsaawwan sadan keessatti kan raawwatamu ta'uu qindeessaan bu'uuraalee misoomaa mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Jimmaa obbo Toofiq Abbaafiraa dabalataan himaniiru. Feezonni qoba qobaatti birrii mataa isaanii danda'e istimeeshinii mataa isaanii danda'e qabu kan hojjetamee lafa taa'aa jiru jechuudha. Feeziin jalqabaa gara miiliyoona 83 kan fudhatudha. Miiliyoona 82 tuqaawwee gara miiliyoona 83 kan siqudha. Feeziin lammaffaan gara miiliyoona 240 naannoo sana kan ga'u. Feeziin sadaffaan gara miiliyoona 250 kan ga'udha. Kan tilmaamni isaa kan adda baafne. Piroojektiin misooma lagaa Aweetuu kun bakkeewwan bashannanaa fi walga'ii kan qabu yoo ta'u, waggoota sadii keessatti xumuramuuf karoorfamee jira. Bulchiinsa magaalaa Roobeetti piroojektoonni bu'uuraalee misoomaa shan deeggarsa mootummaa Yuunaayitid Arab Emireetiin birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 45 hojjetamaa jiraachuun himameera. Qaama piroojektoota kanneenii kan ta'e manni barnootaa oolmaa daa'immanii birrii miiliyoona 10 oliin ijaaramee xumuramee tajaajilaaf qophaa'eera. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa bulchiinsa magaalaa Roobee Imma Beetta Shoomaatu qindeesse. Piroojektoonni misooma adda addaa shan magaalaa Roobeetti deeggarsa mootummaa Yuunaayitid Arab Emireet irraa argame akka hojjetamuuf bara 2011 dhagaan bu'uuraa kan kaa'amee ture. Kana keessaatii piroojektii mana barumsa oolmaa daa'immanii birrii miiliyoona 10 oliin ijaarame xumuramuun tajaajilaaf qophaa'ee jira. Manni barumsaa kun meeshaa baruu fi barsiisuuf oolan hundaa kan guuttate ta'uunsaallee ibsameera. Jiraattonni magaalaa Roobees manni barumsichaa sadarkaa kanatti isaaniif banamuun akka isaan gammachiise kan dubbatan. Arab Emireetiin as dhufanii mee mana barumsaa maal qabdan jedhanii dhufanii nu gaafatanii mana barumsaa gugurdaa 4 kanaan takka ka maddoolaa bulama ka gaalamaatiin 3 ka teeknika bira jiru 4 lafa 4 kana jechuudha. Mul'ifannu jarri kun gammachuu mirqaanaan irratti nu dalaga. Kuni kunoo darajaa shan arrabtan kana ga'e. Sadillee darajaa ofii keessa jira. Kachaakee dibamaa jiru akkanaati. Kun immoo akkanaan hin dhufne. Inimmaan jaarsota baalee isinirraa haqanuun jedhee mootummaan Dr. Abiy inimmaan sannurraa haqe. Namni immoo nama waa isaa godhe hin galatoonfatiin rabbi isaa uumallee hin galaafatu. Manni barumsaa kun ijaaramuun akkasuma ammoo karaan asfaaltiidhaan zuura magaalaa kanaatiif haga dirree xayyaaraatiitti illee nu karoorfamuun nu hojjetamuun isaa likkii malee nu gammachiisa. Likkii malee gammachuu guddattu nutti dhagahamaa isiniin jechuudha. Akka magaalaa Roobeetti piroojektoota deeggarsa mootummaa Yuunaayitid Arab Emireetiin hojjetaman dabalatee piroojektoota gurguddoo tajaajila adda addaatiif oolan birrii miiliyoona 2.9 oliin hojjetama akka jirudha. Kantiibaan itti aanan bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Muhammad Yuunaa kan dubbatan. Hawaasni baay'ee kaleessan baranne barachuudhaa qaba qabsoorra ture. Kanaaf carraa argame kanaan barnoota barachuudhaa qaba jedhamee manneen barnoota imbaasii Arab Emireetiin keessattuu. Dursummaa muummee ministeera Dr. Abiyyiitiin manneen barnootaa sadarkaa oolmaa daa'immanirraa ka'ee hanga sadarkaa qophaa'inaatti akka nu kennamu taasifamee jira. Waggoottan lamaan darban keessatti hariiroon dippiloomaasii cimaa mootummaan Itoophiyaa mootummaa Yuunaayitid Arab Emireet waliin taasisee biyya teenya carraa misoomaa guddaa akka argachuu godhee jira jedhan bakka bu'aan embaasii mootummaa Yuunaayitid Arab Emireet Dr. Fikruu Deeksisaa. Kanaafis uummanni piroojektoota deeggarsaan ijaaraman kan kunuunsuu akka qabus dhaamanii jiru. Booda keessaa ba'a kan bulchu kan eegu kan to'atu bulchiinsa magaalaa kan hawaasa keessumaan guddaan immoo hawaasa naannoo kanaati. Kanaafuu ergaan ani isiniif qabu qabeenya kana sirriitti kunuunsitanii eegdanii to'attanii
akka hojii irra ooluu taasisuu danda'u qabdudha. Proojektoota deeggarsa mootummaa Yuunaayitid Arab Emireetiin hojjetamaa jiran keessaa inni tokko hospitaala ispeeshaalistii tajaajila fayyaa haadholii fi daa'immaniif oolu yoo ta'u, proojektoonni afan kan manneen barnootaa yoo ta'an walii galan birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 45 ol deeggarsa mootummaa Yuunaayitid Arab Emireetiin hojjetamaa jiraachuun himameera. Gara oduu madina lalaarraa arganneetti wayita dabarru Afrikaa kibbaatti vaayirasiin koronaa marsaa lammaffaaf tatamsa'aa jiraachuu ogeeyyoonni fayyaa biyyattii dubbataniiru.